Isa akka shaaruu katta akkas jedhee garagalee ka'e. Ispoortii minaan baay'ee ni tuso jenne irra baay'ee. Black belt qaba baay'ee. Ani daanii first daanii qabanillee. Baay'ee akka abbaduun hin barbaachisu. Oma. Anillee first daanii qaba. Maali gaayee? Oma it's not a big deal. Sin caalaga. Iyyaan olee malee homaa tangoon. Mucaan maal ta'e ammaati bilaakii qabaatu tokko akkam ta'an? Bilaakii qabaan sin jedhanis homaa akka abbaduun hin barbaachisu. Akkas gochuun immoo waan guddaa miti ishii kun. Hai araan kutini akka maakiitiin godhattee. Kai adawannish. Allah haftee? Afeera. Ati na ajjeesta kana. Kai sirbish. Okay. Takkanaan jechuurtu waan biraa. Maal waan biraa? Waan biraa mee ilaalime. Dhiichisa yoo ta'e feensi dhiichisa. Hin barbaadu background godhiitii suura koodafiitii shaggooyyee sirbi. Okay. Shaggooyyeen hin tolu bari yoo sirbiin jiraanni. Suura koo dura background irra godhii. Simbana, Rajuye, Lamii kana caalamaa baadiyyaa bada. Ati faaraan ta'e gagama. Kana caalamaa duraatti raaju. Suura koo godhii. Nama dhufee qabu jala. Nama ergatan. Eenyutu ergate? Hotan. Suura background godhii. Amalee washati. Dirree si jiru. Garaan koo na dirree. La hawla wala quwwata. Suura jechaan oolinii. Adabbiin gosa. Ani bari. Raaju. Ummati babbaan kiyya TikTokii fayyadaman dalaalu jira. Intaan itti meera homaa rakkoo hin qabu. Wallaahi laazim. Hin dhageenya immoo hinan jee. Hin dhageenya. Maal? Dhageenya. Maal? Afaan keenyaan sitti hima yaa? Ay. Okay, suuraa kan kee. Anin buufadhee jira sanumaan godhagaa haadheen gadda adabame san. Isan ta'u. Isa akkas akka shaarukaattis akkas zoore sana kun. Akka shaarukaa amma dhiisee jiraachuu barbaaduu hin dandeenya. Maakiyaanti maaliif akkas bareedda qabu? Shaggooyyee. Sirbiga. Sirbisitu sirba. Wallee yoo ittiin banamne laagga akkana jechuun usee idabbiraan wallahi wallee qaban shaggooyyeen ta'u. Okay, akkana siqee. Si adabame miti? Congra. Akkasi kunoo jaalla. Si adabame dhugaa namaan adabamu baraan rakkoon kii garuu siif hin adabamaa rakkoo.
maarrakkoo quba qeerroo keenya qeerroo abbaa fiita caalta yaa ilma oromtichaa የታደሰ ብሩ ልጅ ታዴ ኦኬ ገመዴ ሰኚ ጎታ የሰኚ ጎታ ሰኚ ጎታ የሰኚ ጎታ ማቲ ጎቱ ማን ቀብጡ ማልጎነሬ ማልጎነሬ ምን አባሽ ነው የምትለው አንቺ? ኦኬ ቀጁዬ ሲያደበመኝ እንጅራ ቀጁዬ አላልኩም። ሶሪ ራጁዬ ራጁ ቀጁ ወነፈካት አምስ ሶሪ አይ ቀጁ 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 ለቹ ማን ይቀር ለማ ሄዱ ጊዜ ናሶ ኮመንታ ማለሽ dogoggortee raachuu ta'e hin beektu nama bira. No, kasiin dilaan qajuyyee raachuyyee akkana maqaan wal na fakkaatu soori waan biraati miti saayiba kiyya. Si qaxxeeku. Raachuun miira qajuun eenyu? No, qaju saayiba kiyya tiktook irra qajuun eenyu naan jaan ay oromo. Okay. Okay, kadumaat taban nakamit. Ay, Sarah. Ay, Sarah. Sorry. By the way, kajun sinajisa ichagira. Abba hinjiru garu. Okay. Maki, hidhinkee akkas dhufe la. Safuudha. Wallahi safuudha. Achuma sitti muuf sitti fuudhu. Barbaadu. Safu. Isaanitti nima. Hintawu. Dhufe Hintawu. asliin leencanaa kenneera. Oh my goodness. Abbaan kiyya moo si jaalatee jira jechuudha. Maal jetteen duba gisee leenca siifan? Galatoomii akkasumatti soddaa sossobatuun jedheen. Maakii jaalaan qabamtee jirtaa wallaahi. Qajuba ay maakii. Ay qaju dalagaa kee argadhu. Raachuu. Yeroo lama qajeeltee. No, wallahi maqaan keessan gaggabaabaa waan ta'eef natti ol fakkaata maaliif soori. Wallahi wabillahi waan biraatiin. Yaa raachuu. Wallahi waan biraatiin itti dhaggeeffadhu. Uummata kanatti ittiin. Hai Sarah dhanis wallahi wabillahi dalagaa kan keetti ilaala amma kun hundi dalagaa keetti amma narraa osu. Maqaa kan raachuu. Dhaggeeffadhu uummanni kun dhugaa dubbachuudhaaf jaalattee jirtaa maal jaanii akka waan dhugaa godhanii barreessaa jiran saniifuu itti himee waan dhugaa jirtutti wallahi. Anaaf maakiin keessaan baay'ee miseejiidhaan liyaasuuf ni beeku. Intiin wallahi isa dhugaatti. Akkoo amma waa amanan sobe.
Asoofnee wallahi haqa dubbachuudhaaf isinitti himu raachuun guyyaa takka illee walii barreessine hin beeknu. Guyyaa Ali Birraa sani kanaa barreesse waa'ee Ali Birraa irratti kootu laayifii seenu deema kootu naan jeetu mana yaame akkasumami isa dhugaa itti himu wallahi laazim akkas jee dhufee bakka walii ጊዜ asii akkanatti kofallee deemu namni walii barreessine hin beeknu. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'een kabajaan baay'een jaaladhaan wallahi wabillahi nama takka waliin akkatti koflee tiktookii irras feesbuuk irras nama siireessidha namatti akka dhiyaadhee namatti hundi yaadu ni beektanii garuu isa dhugaa dubbachuudhaaf nama addaati. Saniifuu oromummaan kana qabdi oromummaan jaalala qabdi oromummaan kabaja qabdi akkasitti fudhadhaa. Namni immoo jechuun inni jaalallee mataa isaa qabaachuu danda'a. Saniifuu namni hundis kan dhugaa haasa'u jira amma dhugaan haasa'u jira waan ta'eef. Anis kan dhugaadha singilii. Okay hin qabdu anis hin qabu wayyee rakkoo miti sanii. Ati singilii dhaggeeffadhu amma laal. Lamaan keenya iyyuu waan singilii. tokko dubbachuu deemna. Nuti lameenu ilaa amma qoosu jiru taphachuu jira qoosu jira. Gisee hundas mataan anis sirrii mataan siyaasaa gis takka illee koofuun mataa sammuu kan kee firii godhuun barbaachisaa waan ta'eef waliin kooflee waliin taphadha malee wanni biraan jiru garuu akka yoo nama jaalatu qabaate hin beeku garuu bultii namaa wanni namaa jettu seentanii hin diigina akkana beelloon uwwistanii dhugaadha nuuf gammaddanii takkiin isinitti tollee ta'uu danda'a garuu akka biratti fudhatanii akka hin deemne kabajaa fi jaalalaan isin gaafadha. Ara Mohammed. Gamee, thank you so much. Galatoom saniko. Wal jaaladha, please. Amma mokkanii gamtan. Akkasii miti raachuu. Sirriitti. Sirriitti. Yaa. Dhugaa ni adaba. Eenyutu adabiinis hin jedhe maalo. Dhugaa reefun tanaan mala laayifii hin beeknanii seenee eessaan fidaan akkamiin godha jechuun suurteen natti fakkaate asii obboleetti yaana bilbilee deemi yaaboo waliin bu'aaraati deemseeni piliis deemseeni naanti wallaahi laazim hayyee jeetiin dhufeetiin uummataan ittiin ergadhu hin ergu dhiisee jeessuun dhoonni jee akkasii akka biratti akka hin fudhanne jechuun barbaada okay just fataadha okay adabbii maalsi adaba maalsi odabo mee barreessaa foto suuraa kee waan biraa Maakii. naa sirbi jedhiini okay sirbime Maakii. Siiska paakiin jaalattamu. sirbi Siiska paakiin sitti tolaas. hin beeku har'aan dhageemaan jechuudha. Siiska paakii jechuun sittan agarsiisan akkas garaa ispoortii yeroo hojjetan dhiironni ispoortii hojjetan ispoorteenyaa ta'an siiska paakii qabu. Siiska paakiidha. Yeroo baay'ee dubartoonni dhiira siiska paakii qabu jaallatu. Ati hin jaalattu? ani wala sispak wali jinni baakii hin beeku ani sabboona goota kabajaa qabu kan nama kabaju kan safuu beeku bakka maarree qabaa miiruu qabaa nan beeku waan akkana sorry Siiska paakiin jaalattu? hin beeku waan hin beekne namni maal akkam jee jaalata Maal godhu reeshi gatuu siiska paakichi? gatuu
أنتي قبدا أوكي كيتي ولسي باسي ستة أغرسيسا ولسو نعم ولسي يوم ستة أغرسيسو كيسان ستة أغرسيسو ولسي سيفو يلسا شي ماكيكو ومانشين كامل شي سيفو يلسا የቱበት ነው እንዳንቺ ተዋጣለት የተዋመል ነው እንከን የማይገኝለት ልብን ወስዶ መንፈስን የሚገዛ ይሄ ሁሉ መባረክ ራችሁ ትሪደንት አቤት አኒኤኙ መልካሙ ተበጀ አኒኤኙ መልካሙ ተበጀ አኒኤኙ መልካሙ ተበጀ ከመልካሙ ተበጀት አራስ ይርበስ ይንጀን አኒኤኝ አቲ ማኪ ኦሮ ተኪ ሽጉጢ ኦሮሞ አፋን ኬኛ ጉዲሱዳፍ ጆሉማ ኪያን ተባ ኪያ ኮፍለ ኪየ ዲሴ ኢቲ ጨቤ አቲሞ ሲቲ አፋን ማሊን ገደ ማሪንጌቻ ነንሲል ቢሲስኒ ማሪንጌቻ ረኮምቲ ማሪንጌቻ ከነ ኢቴ ማሪ ሲርባና ማሪንጌቻ ሲርባ ቀበሚቲ እኔና አንቺ እንጫወት ግራ ቀኝ ምንም ችግር የለውም ፍሪ ነው ትዊስት ሲንጀነ ይሄ ደስ ምንም ችግር የለውም ግን ዘፈኑ ለዛ ሲረዝም ደስ አይልም ማሪንጌቻ አይሮን ጀዱ እኔና አንቺ እንጫወት ይሰንጀዱ አፋን ኦሮሞቲ አልሰማውኩም መቻልሽ ምን ነው ድምጼን ከፍ አድርጌ ነው እንደውም ፈገግ ብለሻል እኔና አንቺ እንጫወት የሚለው ስትሰሚ ሀያ ስር በቃ ስር በየ አይን እንደውም ኦሮምኛ ነው ምዘፍ ነው አንቲ እቹን ሳኒ ሆሶንቴን ረኮሚቲ አቲ አባለፋ ማፍ ጉርጉር ተቃብዬ ሲፍ ማልተፋ ወራሴ ማለብሴ ከነ ጃለተንቲ ከይ አኒ ወቦዳ ከነን ጃለታ አቲ አባለፋ ማፍ ጉርጉር ተቃብዬ ሲፍ ማልተፋ ወራሴ ማለብሴ ከራታ ማልታና አካታኑ ታና ኑቲ ማልታና ፈልመና ማልታና አካታኑ ታና ቀብሳውን ኦሮሞ ከራ ነጋትን ከቤት ጃለተኒ ማልታና አካታኑ ታና ኑቲ ማልታና አካታኑ ታና ቡቡቄሲሲ ደበሉ ቡቡቄስ ኢረመርስ ቡቡቄስ ኢረመርስ ሀሌሊ ወራኒ ጨጨብሲ ካሲ ቁማረኬሲ ደበሉ ካሲ ቁማረኬ ኡመታ ኢራ ካሲ ቁማረኬ ኡመታ ኢራ ካሲ ቁማረኬ Thank you so much for nagalata mawari gifting ቁማረኬ ስግነ ቃሌ ካሲ ከነ ጃለተ ምንድን thanks so much ኡመኒስ ማል አካ ጃለቱ አርጊተኒ ሁንዱ ጊፍቲ ካሲ ቁማረግ ቢቡቄ ሲረመድ ሲጃለተ ኡመኒስ ያ ወና ወደፈንም እያለምኒ አማ አኒ ኦፊፍ ሲርበ ጃለላን ፎሎወሮኒ ኪያ አነ ፈካታን አኒ ፈካታ ወልፈካታ ከሲቲ ወልፈካታ ኦቶዋኒ ቤኪን ነቲ ሞፋቴ hirriba rafuu anootiin kame halkaniif guyyaa boqonnaan dhabee ammas eegaa hin dhufta jedheen otuun deebi'iin achumaa nafte inni baana badee ammalani mala
Nagatteen deemin narraa fagaatte otoo hin beekin natti mufatte. Irriba rafuu anooti hin qabne malee fedhu amma dhumaatti kootu kootu maaloo kootu anaaf jedhi kootu malee jireenyaan duniyaan naan taatu. Gamme, thank you so much. Galatum a gifting garuu kootu anaaf jedhi kootu si malee jireenyaan. Oloon akkudha garuu keessan kuni. Amaa Foloon akkudha. Otoo naan galiin otoo ani beeki maaliif dallantaa? Sin eegaa hin dhufta jedhee nala ilaalaa. Nagante jedhee wallolle jedhee ormattoo deessuu nana fintolee. Nagatteen deemin irraa fagaattee otoo ani hin beekin natti mufattee. Firan qabuun ni beekta ture. Eenyuun dhoksaa anoo si malee kootu. Dhagaye maaki. Okay. Simooyitiin jira. Maal adabamta seedhe? Akka wottaaddara deemtee naayintee mareefu mee akkasitti deemeti. Kan biraa. Maaki, ani baay'ee. Let me be clear for you. Ani maalan amana seete. Jaalalaan ani nama jaalalaan amanu tokkodhanna. Wattaaddara minaamin hin jaaladhu. Ani baay'ee addunyaa kanarratti akkanani amanutti addunyaa kanarratti wal dhibbeen lubbuu namaa balleessuu danda'u jira jedhee naman. Dhala namaa irratti, dhala namaa gidduutti addunyaa kan jirta. Just intention intini no waan ati amma jettee wajjin wal qabata otoo hin ta'in just my intention. Waan amma jeebar waan amma reefu tanan. Sammuu naa galeera. No understanding just hinti ijoollee kiyyaaf hinti itti kennuufi. Maal jedhee naan akka gootti. Nama akkasitti amanu tokkodha jechuudha. Addunyaa kanarratti dhala nama gidduutti wal dhibdeen lubbuu waaqayyo uume tokko fuudhuu danda'uun jiru jedhee namana. Maal haasa'u jirta jechuun siyaasaa osoo barbaaddeeti uumaan naaf hin galu. Siyaasa miti. Osoon beekin seenuu jirta ree keessa akkasumatti dhaabbadhu stop. Siyaasa miti ani siyaasa naasa. Maal haasa'u jirta ree amma? Dhiisi bakka dhiisi. Ijoolleen galee fi sirrii itti naan jechaa jiru. Naaf hin galu jechuun. Sifaana waliin qabatu. Masiko my darling. Thank you Allah. Sifaana waliin qabatu bar maakiko. Thank you. Sifaana waliin qabatu shi. Waan asitti naaf hin galle garuu. Lubbuu namaa maal jechuun naaf hin galle. Bombolino lama. Ani maal jedheen amana jedheen dubbadhee isaanitti hime bar. It means like maal jedheen amana seete. Amma fakkeenyaaf wattaaddara minaamin waan akkanaa waan inni hin jaallanne maaliif seete hin jedhe. Dhalli namaa akka addunyaatti illee dhalli namaa keessatti wal dhibdeen lubbuu namaa fudhachuu danda'u wal dhibdeen akkas guddaa ta'ee hin jiru. Misunderstanding dhala namaa. Waan tokko beekuu qabda. Thank you so much sanyii koo. Maal waan tokko beekuu qabdara. Yeroon haasa'u addaan nan kutiin ishii. Okay, deemsa. Wattaaddara hin jaaladhu waan lubbuu namaa balleessaa hin jaaladhu jechuu barbaaddeeti gabaabsatti. Miti? Baay'ee waan tokko deebisuuf dubbachuuf dura nama sana dhaga'u qabda. Waan jettee naaf hin galle irra deebitee. Faayidaa otoo nan dhagahin akkamitti sii gala maakii? Otoo nan dhagahin akkamitti sii gala? Okay. Waan ati jettee wajjin waliin qabatuun sin jedhe. Achiin booda wattaaddara hin jaalladhuun sin jedhe. Wattaaddara maaliif hin jaalladhu? Si jedheen riizin isaan sitti himi.
Okay, maaliif hin jaalladhu? Siyaasa biraa miti. Maaliif hin jaalladhu siin jedhee sitti fakkaate. Dhalli namaa hunduu poozitiivii taanaan otoo ta'ee jiraatee addunyaa kanarratti dhala nama gidduutti wal dhibdeen lubbuu namaa lubbuu waaqayyoo uume tokko amma baasutti nama geessisuu hin jiru ture. This is my intention, this is my belief siin jedhe. Garuu kan kee faana walitti hin dhiyaatu. Kanaan sitti mee wattaadara minaamin maaliif hin jaalladhu isa jedhu sitti ibsuuf jechuudha. Okay. Sigaleme. Akka wattaadaraatti siif deemu. Isi maakii ani maalin je'een wajarri akka wattaadaraatti siif deemu. No, dhisi bira kuti garuu komantiin wanni isin jettan waan biraa waan anjii waan biraati. Okay. Ijoolleen immoo namni waan jedhe namni waan dubbatu asirratti eegdanii mirga isaa jaalachuu fi jibbuun fakkeenya afaanii wanta jedhamne jaalachuun danda'a. Inni jibbuu wanta namni hin jenne baay'ee namni tokko kan aarsu maal seete sooshaal miidiyaa irra taa'eetu goota ta'a. Na dhiba baay'ee haasaarraa yeroo baanu jechuudha. Haasaa dhiisne yeroo baanu sooshaal miidiyaa irraa asirra taa'eetu bubuqqis irra barseedha. fakkeenya asirratti naarrabsu keessa. Qoy maakii qoy let me siin miti. Amma haasaarra hin jiru sireesiin dubbachaa jira. Sooshaal miidiyaa irra taa'eetu bubuqqis irra barsi jedhee poost godha. Iddootti bubuqqis irra marsanii deemee otoo jetteen hin deemu namni tokko. Maalitti beektati? No, nama baay'een argee. Si faana seen gaddaa isaa ture. Maaliif siyaasaa fayyadamaa jirta ammas biratti. Siyaasaa fayyadamaa jirta raachuu. Ishi bakka haadhiisuus. Galee maal seetas biratti sooshaal miidiyaa irratti namni tokko uummataaf anammas bira taayitiin buuqqisirra marsi cabsi jira. Maaliif hin jaani beektaa? Qeerroo fi qarree onnee isaanii waan hin beekuuf. Bikka isaa waan dhaquu hin dandeenyeef sagaleedhaan jiru nama rafee kaasuu ta'a. Sigalee sagaleen xiyyitii caalti. Sagaleen boombii caalti waan ta'eef. Sigalee buuqqis irra marsii jechuun uummata keenya nuti ni jirraatakiin diina nu jeesuu deemsan if duuba deebisuudha. Sigalee warra dhumuuf